eeggadhu. Atotoo harreen bitiin ishiin akka gamoo bittu. Ati garuu harreen bittu ishiin nama mitu. Maaliif jennaan dafqa nama, boocha nama, imimmaan namaa sirra jira. Ati harreen bittu ishiin gamoo bitti. Baay'ee wal caaltaniittu. Mucayyoo kanaaf immoo boru ganama akka hojiin banamuuf nagaan nagaarra caalu. Nagaan waaqayyo waaqa jiraata bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti isinidhaaf haa baay'atu. Hordoftoota Qiddoo YouTube jedhu jalatti kan argamtan hunduma keessaniif isiniin jechuun jaaladha. Waan argee dhufe isiniin jechuun jaaladha. TikTokii keessaa jechuudha. Obboleettiin tokko maal jetti? Ergan dhufee ji'aa fi torban lama moo ji'aaf torban tokko jettee waan akkasiiti jette. Ani hojii hin beeku haarawaadha. Mana sana keessa garuu sarratanyaan jirti. Hojii natti agarsiisuu diddeetu jette. Hojii natti agarsiisuu diddeet harka koo maashinaan na gubdee. Maashina carqittiin tokko saniin harka ishee gubdee jechuudha. Gubatni harka ishee irra jira jechuudha. Isa biraan immoo biirootti nageessanii. Biiroon achumatti deebi'naan jedhanii. Ammas gaafan achitti deebi'u na tumanii. Sanarraatiin kan ka'een baqadhe ni formidhaan miilla ishii duwwaa toona xalaa caamman irra jiraatiin miilla ishii duwwaa baqatte jechuudha. Akkan na dhibu mana madaamii keessa jirtan ani biyya duraa keessattis sarratanyaa duran galee kan nama ajaa'ibu asittillee akkasuma maaltu sin dhibeet jechuudha. Maaltu sin rakkiseet maaltu sin dhibee maaltu sin rakkisee sinoo mana madaamii keessa jirtu kan sin nama irratti madaamii taatan. Sammuun sin hojjetaa sin isuma har'a goote isuma har'a ol keeyyaatti boruu nyaatta. Siifafa jettee yaadiin kan bitu madaamii kan jedhu madaamii maal qaba yoo agarsiiste maal qaba yoo itti mul'iste inde ati koo hin baata boru mana madaamii sana keessaa inni si bite sun maalidha? Lammii keetiif qoomoo keetiif sanyii keetiif nama biyya keetiif kan hin bitamne Gibsiif bitamte maali faayidaan kee maali gatiin kee? Kaani midhaan nutti hin kennanii kaan immoo akkasittiin hojjette madaam hojiin beektu qebexxeesseen beektu ati kaleessa maal turte? Eenyu turte ati kaleessa? Maal dabarsite ati kaleessa? Maaf sanyii kee miita? Maaf zarii kee miita? Maaf ilma namaa miita? Maaf intala namaa miita? Siif wayyoo sitti faradam akkatti galtuun beektu boru waan sirra ga'uun beektu madaamin ishiin atarra jechuudha. Darsa kee bantee jala kaattu boruun qilee gadi si buusti. Qilee madaamin na jaalatti jetteeti miti ishii jibbiteeti jetteeti miti ati firoomteeti miti ati ishiidhaaf obboleetti taateeti miti ati ishiif lammii taateeti miti boru boolla sii qottee jechuudha. Otoo hin argin qilee gadi si buufti. Baay'ee argineerra waan ta'eef jechuudha. Indee Ijoo akkattiin gubadhe dhugaa waaqa jiraata akkattan gubadhe akkattan buba'e dhugaa waaqa maal keetu hir'atame maal keetu sirraa hir'ata maaliif akkana goota na jalaa isa iyyuu egaa baqattee baatee sinitti haa mul'atu baqattee baateetu manuma arabaa dhattee rukutte kan nama dhibu mana arabaa dhattee qosoqqoste ka gobaziidha isheen dhugaa dubbachuudhaaf taanaan cimtuu wayiiti nama kaayyoo akka taateen beekamti mucayyoon sun. Nama kaayyoo qabu nama karoora qabu akka taate sirrittiidhaan ni beekamti jechuudha. Dhattee mana arabaa qosaqqaste mucayyoon immoo akka carraa ta'e Oromoodhuma taate jechuudha. Na jalaa bantee nyaata naa kennitee olla seensistee jette. Ati osuma mana madaamii sana keessa jirtu ishiin akkana goote ishiinatti maal qabame yoo barsiiste waan tokko rakkoo tokko hin qabu. Waan tokko rakkoo tokko hin qabu dhugaa dubbachuuf mucaa biyya kun mucaa Arsii jechuudha. Mucaa Arsii turte jechuudha. Ani biyyuma kana keessatti jechuudha. Dubauma kanadha. Dhufee anillee ji'a lama duwwaan achi hojjedhe. Ishiin dhufee torban lamatti kan mana sana keessatti sayyuu dubartiin sun ibidda gimiidha. Sarratanya lama qaxaraatti kan nama ajaa'ibu. Ani garuu torbaa ji'a lama jiraadhe. Mucayyoon sun immoo ji'aaf torban lama jiraatte kan nama dhibu jechuudha. Homaa tokko hin beektu. Baadiyyaa irraa dhufte tokko lama jedheen jechuudha. Tokko lama jedheen kun akkanadha sun akkanadha aniifati tokkummaa uumuu qabna aniifati waliin hojjechuu qabna wal gargaarree
ani nyaata ture kan hojjedhu iddoo sanatti jechuudha akka iddoo kanaa bitaa asitti waan hundumaan hojjedha kan nama dhibeen garuu ana nyaata duwwaa manaa gadi hin bahin nyaata hojjedhu kushiinaan bahinaan jettee jechuudha ibiddi wayii jechuudha ani garuu inaashin hojii deemte madira shishii wajjin wala manyitaa beetii shinti beetii waan hunduma yoo shin saaloonii qulqulleessite ta'e ani shinti beetii saaloonii niq yoo shin manyitaa beetii qulqulleessite ta'e ani shinti beetii manyitaa beetii jaraa keessaan qulqulleessa akkaataa ittiin qulqulleessan muluun itti agarsiisan ture gatiin koo eenyu bira akka ta'e waan an beekuuf eenyu bira akka waan ta'e waan an beekuuf jechuudha sokor ati sokoridha shin dhala namaa miitu ati sokoridha shin sarratanyoota haaraa ijoollee umaan benne dhufanii kana ati miitu ati kotota nama bokkaan itti roobee qamisiisaa gottotudhati yoomiyyuu biyya arabaa keessaa gottotamta malee akkasiin darbine ila jala muree beeki nam baagola arabaati jettee yaadiin akkuma madaamee jala shushutteetti akkuma madaamee jala gugguufteetti umureen kee muluun sirraa dhumti kana beeki bari kana dhugaadha kana bari mucayyoo kana meele guyyaa gabaabaa keessatti akka biddeenni furdaan ila yaa ishii akkas na gootee siin jettee jechuudha yoo ishiin sirratti sirbuu baatte maal jetteetti namni nama miidhu tarkaanfii tokkitti tarkaanfachuu hin danda'u tarkaanfii tokkitti tarkaanfachuu hin danda'u boofisuun hin tarkaanfattu dandeessiyaati hoo kan nyaattan ofii keessanii waan akkoo siin galchuun qabu kan bitu madaamiidha jedhaan kan waan hundumaa madaamiidha jedhaan maal si galchime waan si galchine keessa maa galta baajata kan bitu isaan waan hundumaa kan bitu isaan kootu nyaadhoo ettee maal akkuma isaanii qopheessiteetti akkuma daamotaa qopheessiteetti na waan miidhamtu tokkollee hin qabdu turte jechuudha kanadha annama baay'ee nan beeka dhugaa dubbachuudha mucaa tokkos nan beeka jechuudha kan baqattee akkattiin baqattee mana namaa qosoqqostee seente jechuudha araboonni tokko iyyuu baay'ee gaariidha kan nama dhibu jechuudha na eeggadhu atoto harreen bitiin ishiin akka gamoo bittu ati garuu harreen bittu ishiin nama miitu maaliif jenna dafqa nama boocha nama imimmaan namaa sirra jira ati harreen bittu ishiin gamoo bitti baay'ee wal caaltaniittu mucayyoo kanaaf immoo boru ganama akka hojiin banamuuf nanamana YouTube subscribe godhaaseen jechuun jaalladha aareen dhufe dhugaa dubbachuudhaaf aareen dhufe kanatira kanaan viidiyoo meeqaffaa hojjechuu kooti har'a innaasa kana siniin jechuun jaalladha hedduu haadha mucaa sanatti silaalaa daraa viidiyoo ga'u subscribe immoo naa godhaa siniin jedha ciao bakka kaameraamaanii sanumaa wanti hundumtaanumaadha